Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Akkam jirtan obboleeyyan Arrallee seenaa ajaa'ibaa takkaan qabadhee isiniif dhufe Gurbaa tokkoo ture gurbaan kuni maatii harka qalleeyyii irraa dhalate Joollummaa isaatiin biyya isaatirraa baqatee biyya namaa keessatti osoo hojii garagaraa namaaf hojjatuu milkaawee supparmaarkeeta banatee biyyuma namaa san keessatti abbaa qabeenyaa ta'e Gurbaan kuni qabeenya kiyya kana gara fuul duratti biyya too keessatti galcheetiin Ifiifis bultii jaaree haadhaaf abbaa koos gargaaraa biyyuma too keessatti hojjadha je'ee osoo yaada qabuu guyyaa tokko akka tasaa wal dhabbiin warra biyyaati wajjiin isaan jiddutti uumamtee mana isaa cabsanii itti seenanii qabeenya isaa guutuu jalaa zarafanii hattaa uffata isaa guutuu irraa baafatanii isa qullaa ari'an. Gurbaan kun gara biyya isatti yoo deebi'u miskiinummaa duraanii san caalaa mudate. Ni miskiinome. Addunyuma tanaa'uu tuffateeti hojii tola ooltummaa qofa hojjachuu eegale. Gurbaan kun ka ifiifuu nyaata gaarii nyaatee hin beeyne, uffata bareedaa takkaa uffatee hin beeyne, yeroo xiqqo daddalagatee maallaqa argate, yatiima ilmoo haadhaaf abbaa hin qabne deemee gargaaree nyaachisa. Osuma akkanatti jiraatuuti guyyaa tokko akka tasaa intalti takka tan biyya namaa keessa yeroo dheeraadhaaf turte takka gara biyya ishiitti deebitee sheeyticha ganda isaanii tokko wajjiin mari'atte. Yaa sheekha, ani joollummaanin harmee tiyya wajjiin biyyarraa baye. Biyya namaa keessa yeroo dheeraadhaaf efa hojjannee booda gamoo takkas jaarannee konkolaataallee konkolaataa sadiin qaba. Harmeen tiyyas biyya namaa keessatti na duraa duute. Abbaan kiyya immoo anaa if hin beeyne joollummaan biyya tiyya keessatti du'e. An fira kiyyas hin beeku. Umriin namaatis ni deemti. Namni addunyaa kana gubbaa jiru silaa ni du'a. Qabeenya kiyya kanarrattin bultii jaaree ilmaan horuu barbaada. Dhiira iimaana qabdu, ta kabajaa haadhaa fi abbaa ifiitiif qabdu, ta hiriyaa haadhaa fi abbaa ishii kabajju, Akkasuma tan waan uumamteef beeytu, ta maalummaa dubartii beeytu, dhiira akkasii saniin barbaada, bultiin jaaruu barbaada, naa barbaadi jetteen. Sheeytichi kun hayaa jeeniit ishii biraa deemeeti dargaggoota ganda sanii warra iimaana qabu waan beekuuf isaa wajjiin nama 20 wali qabee mari'atuu ni eegale. Namni iimaanaa yoo itti kanne iimaanaa jabeessuu beeytan yoo jiraattan intala takka ta haadhaaf abbaa hin qabne jira. Intala tana Rabbiif jecha namni fuutan ni jirtanii? Isinin fuusisaa jeen sheeytichi. Sheeytichi kun intalti tun maallaqa qabeenya ni qabdii jeetillee itti hin dubbanne. Namni gariin jaalala maallaqaa qaba waan ta'eef jecha. Dargaggoonni hundinuu mataadhaan lafa laale. Mumkin intalti itti nu kadhattu tun ballaadha moo naafa moo maali jedhanii namuu cal jee. Cal jennaan sheeytichi irra deddeebi'ee namni Rabbiif jecha fuutan hin jirtanii jee dubbannaani gurbaan kuni harka baasee ani silaa waa'ee addunyaadhaa qaat takkan jibbe. Rabbiif jecha jettee ati irra deddeebinaan harka baase nan fuudhaa naafas yoo taate ballas yoo taate Rabbiif jecha ati waan jetteef jecha fuudhee wajjinin jiraadhaa jeen. Tolee rakkoon qabu jeeti dargaggeessuma dila kana duratti intala as jaame. Intaltii dhaabbanni ishiidha waan biraa, bareedinni ishiidha waan biraa. Gurbaan kun hedduu gammade. San booda sheetichinis akkana jeen. Intalti tun makiinaa sadii qabdi. Gamoon bakka kanaa bakka kanaa magaalaa akkanaa keessa dhaabbatu sun ta ishiiti. Jeen. Dargaggoonni guutuun nadaaman. Saniifuu rakkoon takka gaafa si mudatte jerjertee Rabbirraa abdii hin muratin. Rabbiin si fattanuudhaafi rakkoo san sitti fida malee si jibbeetii miti. Uumama isaa tokkolleewuu hin jibbu Rabbiin. Ati qormaaticha san yoonif obsaan dabarte, qormaata san duuba waan gaarii arkachuu dandeessa waan ta'eef jecha abdii Rabbirraa hin muratin. Atumti lubbuu tantee badii hojjachuu irraa if tiiysi. Nama zollomuu fi nama tuffachuu fi kanarraa bilisa taanaan milkaa'uu dandeessa waan ta'eef jecha abdii hin muratin siin ja'a. Galatoomaa.